harka fune kam jirtu ka benjamto ta dawato ta kenya baka jirtani tinageñi kenya kan kabajaf jalala isin haga qabo sinin jenna qabiye mjudir batati kan dawacha jirtani gidduran mo gaya dangara boda tisinde bisne turtin weldergomi daddararo kan sena kesatti yadabtam kesattu artin oromo yemmo kau gama welistotaatin sagale dan jechuda yokisimo gama shubistotaatin namotni heddun welistonni artistonni heddun hoji kana keessa argamani yokisimo daddararo weldergomi kana keessaati argamani hoji won gurgudda kanneen hojetan nijiru jechuda ega daddararo yemmo sana saganta televizhini oromo yaratti tamsa ature yadanno akameti kanni qabu ulagaali isao malfa'i jenne turti taatisne simbranga of jenna ega turti nuti taatisuf jennus artistota yerosana dorgomatron ammaratti bekumti guddafi hoji sanitin hawasa kesatti bekaman fanata ayjura turtiko itti ani simbranga on artist mahandis galato wajenin turti taisun simbratin gaha dogar daddararo ga akumati jette yadanno heddu kamna carar gane nutule warra san keessa tokko taaniti male dorgomtota heddu ture waan carraa argattu hin fakkaatu ture koos yoo san yoo ka yaadattu biyya keessattillee afaan biraatiin aidolii wanniin isaa faashinii isaa baay'ee ummanni hin hordofaa maama odeensiin isaa ho'aa ture baay'ee namatti tola san keessa gaanillee carraa argadheeti. Akkuma tasaati dorgomii sun dhufee irratti hirmaadheedhin hin yaadne. Hin dorgomee akkasuma jedhaa gaa marsaa tokkoffaa marsaa lammaffaa jedhaati akkuma abbootiin murtii yaada sii kennaniin atis waayee sirreeffata deemta. Anaaf ka'umsa yoonaa ta'uu baateellee wanti hedduun achirraa abbootiin murtii yeroo sanatti maa dhufan gaafa gara seriyasilii muuziqaa kiyya hojjechuu seenutti akka na gargaaran shakkiin qabu. Kanaaf yaadannoon daddararoo guddaadha. Ijoollee guddina Oromiyaa irra jiran fiixee muyyaalee irraa haga dambidoolloo hiriyootan horadhee yeroo san gaa akka ammaa kanaa miti ijoolleedha maatii biraa baanee hin beennu yeroo jalqabaatiif magaalota gargaraa irra deemeeyani. Kanaaf anaaf inni nuu taatee addaanaa ture maatii biraa ba'ee godina Oromiyaa hedduurra deemee namoota akkasiitiin wal baruun kiyya. Adda baay'ee hedduu isaaniitiin wal gaafannaa isaanillee hojii gargaraatiin wal arginaa. Kanaaf anaaf daddaraaruun yaadannoo guddaadhaan. Yommuu wal dorgommii daddaraaruu irratti namni hirmaachuudhaaf fedhu yookiinis barbaadu ulaagaawwan namni sun guutuudhaaf qabu yookiinis immoo wantoonni barbaachisoo ta'an maal fa'i? Ulaagaan guddaan dandeettii kan keeti. Sagalee ta'ee performaatii waltajjii irratti gootu tarii achi keessatti haalli qabannaa waltajjii kan kee haalli ayi kontaaktaatii audeensii faana gootu. Safuun illee jiraa.